yaada tokkoon qabaa walaloon gabaabsee waa waaqni kan koo irraa naa laaffise waa'ee ispoortiidhaa dubbachuuf qophaa'ee qalamaaf daftara qopheeffadhee ka'ee isin biraan ga'uudhaaf xumuradhee dhufe gurra naaf liqeessaa yoo isinitti tole gurra naaf liqeessaa yoo isinitti tole. Ispoortii jaalalaa ispoortii guddinaa ispoortii tokkummaa abdachiiftuu namaa ijaartuu tokkummaa wayyaa ispoortii tokko si dhabee googuma wayyaa ispoortii tokko si dhabee googuma. Asiyaa baradhaa lammiin kiyya martuu laafina dhaamsee jabina qabsiisa ispoortii barachuun hedduu faayidaan isaa dhukkubaaf laafina isii dhabamsiisa onnee turuu qalee cufa qaama namaa dhufee dalaguudhaan fayyummaan argama dhuftee dalaguudhaan fayyummaan argama. Ispoortii jechuun hiikni jaalalaaf tokkummaa isii argamsiisa ispoortii barannaan taata nama cimaa bakka hunda si'umti bakka hundattuu mara ispoortii barattee taata nama cimaa nuqaa isaanii kaanaa kaabaa fi kibbarra nuqaa isaanii kaanaa ba'aa fi dhiyarraa ispoortii barachuudhaaf harka ol qabadhaa carraa qabdan kanaa itti fayyadamaa carraa qabdan kanaa itti fayyadamaa. Ispoortiin ni hirtii kaarramillee keessa namni barsiisullee ni jiraas keessa eenyu jettanii yoo na gaafattan saaboo kilalaachoo jechuun isinii deebisa. Mushuu fi tikaandoon nu gargar hin baanu ispoortummaa qofaan walitti haa dhaabnu kun filannoo hawaasaati hawaasaa baadhifnu kun filannoo hawaasaati hawaasaa baadhifnu. Saaboo kilalaachoo keenya waan guddaa mul'ise ijoollee kaarramillee walitti qabee barsiise amata lama keessa har'a nu eebbise umrii nu haa dheeressu rabbiin jabeessee tursiise umrii nu haa dheeressu rabbiin jabeessee tursiise. Uumamni waan hundaa faayidaa guddaa qaba uumamni ilma namaas kaayyoo dhuunfaa qaba namni waan uumameef mosti beekuu qaba jiraachuu isaatiin fuula hedduu qaba fuula hunda keessaa qooda guddaa qaba kanaaf gaarii yaaduun nama hundaaf bu'aa qaba kanaaf gaarii yaaduun nama hundaaf bu'aa qaba. Imalli koodheeraa yoomuu abdii muru rakkoo koofnan obsa hangam qaxxaamuru beelli yoo hammaatus koofni yoomuu nafu hangaan bakkaan ga'u kaayyoo kiyya dhiisee rafu hangaan bakka ga'u kaayyoo kiyya dhiisee rafu. Jaalaltii abiyyi ana keessaa baate jawaarii fi lammaaf onneen booji'amte warra dhugaa malee sobuun beekne takka naftanyaa yoomiyyuu sin tuutu nu harka naftanyaa yoomiyyuu nu tuutu si harka. Dhugaaf uummatanii dhugumaan jiraadha sabaaf jiraattanii barcuma argadha ijaan isin arguun miidiyaa irratti hin badina amartii kan ajaa'ibu garaa na balleessu anaaf yaaduun keessan tokkummaa koo cimsu baganaaf dhalattan lammaa fi jawaar koo umrii koo isiniif laadhee hin harkinaa rakkoo umrii koo isiniif laadhee hin harkinaa rakkoo. Hiika maqaa keessanii namuutu yoo beeke lammaan nuuf lambaadha kan dukkana hiike isa gaafa rakkoo bal'oo nu garsiise hiika maqaa keetii ani yoon hir'ise sabni koo haa guutuu hanqina koo mara lammaan kan naaf ta'e sammuu koo darara lammaan koo kan naaf ta'e sammuu koo darara. Hiikni isaa leenca jawaar silaahu jawaar koo jawweedha soba hin haasa'u soba yoo dhaga'u sirriitu faca'a dhugaa boodaan fidee soba baasa caayaa inni yoo dallanuus samiin rooban qabdu dacheen nama fakkaatti ani riiban qabu tuqamuu isaa rabbiin hin jaalatu yoomuu kan akka jawaar kun hin dhalatu lamu kan akka jawaar kun hin dhalatu lamu. Dhiiga manaaf godha onnee kootu aare harkis na hollateen barreessuu wallaale dogongora qiyyaa isaatiin naaf sirreessi yaada koo hangana obsaan naaf qabadhu yaada koo hangana obsaan naaf qabadhu. Jawaar koo hadara hin yaaddawinarra lubbuun ta'e bahuudhaaf nu yoon taane daara guyyaan nu eeggannus fuulduraaf dhufaa jira dhagaa jarri darbuun biyya keenya jaarra shira jarri yaadus caalaa beekuuf jirra ati somaa yaadiin nu yoomuusiif jirra ati somaa yaadiin nu yoomuusiif jirra. Abbaan ilma gaarii yaada baha yoomuu hantuun isaaf deemu ilmaan kan dorgomu gaaruma naaf yaadi abbaa koo jiraadhu jiraachuu keetiinis irree koo haa ibsadhu jiraachuu kootiinis irree koo haa ibsadhu. Ispoortiin tun jabeenya jajjabina qaama namaati yoo qarshii hedduumi bara qarshuma dhibbaa gadi yaa ispoortii jabeenya jeetiin maqaa si moggaase ispoortiin osoo rabbiin addunyaa dharraan na beeksise waa hedduu fudhanii na miite.